ቃላት አዶናይ የኢሬቻ አምባሳደር ሆነ ያለው ሰውዬስ አዶናይ king of king ijoolleen keenya kan argitan faana dibbee dallaqtan dhaabaan dabbara foon boochisnee dhiifama gaafachiisna what are you crazy mee ati dhiira maakii oroo gadi bahiitii walloo dhiifama gaafadhu mee ati dhiira ከተለያየ ምን አደርጋለሁ ሌላ ጥብሳለሁ ከተለያየ ምን አደርጋለሁ ሌላን ጥብሳለሁ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو أركفوني كبجمت تفر دفتو تميتشو كلفة جرتو نافجر على سنين جدا وري وجريرتون وجيناكم إيكا وريني شالة كنا فراوتاتني رفتن سبسكرايب وجماتي channel كنا تا سنين جدا موك فيديو كنا لايك وجو كجل كبدن كبجو قدان سنين قافتا كالتو ما قرأ فيديو ቃላት አዶናይ የኢሬቻ አምባሳደር ሆነ ያለው ሰውዬስ አውሮሞ ማመጣብን ነገር የለም ደሞ አምባሳደር ያደረጉት እሱን የኢሬቻ የሆነ ጭን ይዘው አንጠልጥለው ሲበላ ይቼ ነበር ተመልከት የባሪያ ልጅ የንጉስ ልጆችን እንደ ጎንደሬዎች ማለት እኮ አገኘው ተሻገርና ደመቀ ዘውዱን አንድ ጊዜ የጎንደር ወጣት ቀይ ሸማ ለብሶ ቂጡ እየተንቀጠቀጠ የሐረር በሬ ተሸክሞላል ምንድነው ይሄ ነገር ስለዋጎቴ ዋ ሞት አልሰማም ማለት ምንድነው የስጋው እንደደመቀ ቁጭ ነው ያበሏቸው የባሪያ ልጆች ተቀምጠው የንጉስ ልጆች የቴዎድሮስ ልጆች ቂጡ እየተንቀጠቀጠ ጎንደር እየበላ ነው አለ ቆርጠላትለት ለበገምድሬ እሺ ካቲ ሶላ አዶናይ king of king Africa famous you ራስክ አምባሳደር ነው የአምባሳደር አፍሪካ ሲሆን የአምባሳደር ዓለም ሚሆን ትችላለህ ምክንያቱም ትችላለህ አንተ ፓወር አለ ጸባይ አለ መልክ አለ ታይለንት አለ አዶናይ ማለት ነው ስለዚህ ያንተ ቪዲዮ አይቼ ነው ይሄ ቪዲዮ ቀዳውት የኢትዮጵያ ብሔረሰብ ሁሉም አንተን በጣም ይወዳል ይሄን ብቻ ያንተ ራስ ውስጥ አስቀምጣ የኢሬቻ አምባሳደር ከሆንክ ምንም ችግር የለም ካልሆነም ግን መቼ እንወዳለን ኮራያ ijoolleen keenya kan argitan faana dibbee dallaqtan dhaabaan dabbara foon aadaqu isa kaleessa eenyummaa kee jibbe isa kaleessa oromummaa kee jibbe maqaa keetiin si waamuu dhiiseessa si harrabsaa ba'e maqaa sii kenne isa goota kenna najjeessa jedhe isa eenyummaa kee jibbee si harrabsaa ba'e harra yaa'ilaa salaale filaale oromoon jabaachuu salaale oromoo ምናምን jedhe ashqabbannaan ati deemtee faana dibbee dallaqta maali dhaadhooko namuma dhufee hundaaf hin ashqabbatina wajjin dibbeen dallaqina kaleessa si harrabsaa ba'e hin dagatina dhaadhooko xawal waaleen ta'in dugdi keenya bazzaazzaa sittil taragaagga ante diinni kee diina keeti ድርጊ kana liqimsi haadha ነው sabagara balatu sabagara galana oromo namikiya kotare chabana boochisnee dhiifama gaafachiisna what are you crazy maal jette abba eenyu ta boochisnee dhiifama gaafattan anaatu dhibooyeetu manuma dhiifama animo ani shuguxiin immoo ani maakiin intalti minawwar Hussein Bariisoomo balo animo sorry guys wallahi wabillahi sorry mali fisninjin waytani badin balleese media kanarratti namni sammuu qabu dhageeffadha badii khiyya kana muruu danda'u annama wallahi wabillahi waan balleese takkan qabu isini gale nama sammuu qabu okay namni tokko na arrabsee dhiifama gaafachiisuu danda'u abbaan fedhe yoote aneen sadboon aneen naqtoon ይቅርታ እኔ ሊያስጠይቀኝ አይችልም በመጀመሪያ ሴሪ ከሙነ የሙፍ አናረብሲ አነጥቀየቹ ኡጓን ስንቲም
abbaan fedhe jechuudha. Mee anaa isiniin jee wallaahi billaahi mee ani miidiyaa kanarraa haa badu takka ja'a. Mee ani miidiyaa kanarratti gabbahee ani yoon balleesse nama badii kiyya fudhatudha jechuudha. Sinigalee namni saayidii qabatee anqa barbaadu irraa muratee gabbee maakiin akkas jetti maakiin akkana jetti maakiin akkana jetti awwaan hin jeeta kan qabu viidiyoon guutuu jira viidiyoo guutuu fidaatii maxxansaa yoon badii ummata kiyyatti balleesse an saba kiyyatti yoon balleesse anuu saba kiyya dhiifamanii gaafadha garuu namni Jawaar Mohaammed shakkamaadha hattuudha jee maxxanse anarratti badii muruu hin danda'u. Okay hattoominaan maxxanfame nama jechuun maxxanfame anarratti badii muruu inumaa hin danda'u si jammar jechuudha. Bafitsuu manee nuti isin anaafisi waliin madaalu si jammar. Isin warra Jawaar Mohaammed isin maxxanseedha. Barbaadamaa jirtan teessaniifuu jechuun shakkamtoota isin. Yakkamaa fi shakkamaan badiinarra muree dhiifama na gaafachiisuu hin danda'u. Ifiifuu barbaadamaa jirta waan ta'eef. Yaa. Isin galee? Ifiifuu barbaadamaa jirta. Eessa dhaabbattee anarra badii murta? Sani bar. Hai. Yoo hin boochisne yoo ani gaafa tokko imimmaan dhufe obboleessa dhabuu kiyya jeetiin imimmaan dhufee booye osoon obboleessa dhiiraa wayii guddaa tokko qabaadhe miidiyaa kanarratti ni qaba obboleeyyan baay'ee qaba garuu an miidiyaa kanarratti dhufee akkanaaf jecha namaa walaluun barbaadu osoon obboleessa qabaadhe namni dhiirti tun natti roorristuu jee gaaf tokko imimmaan narraa buute ni yaadadha. Sana achisti yaa rabbi yaaboo na dhiisaa bakka dhiifame sin gaafadha jee booye hin beeku. Hin beeku. Dhiifama bakka na dhiisaa yaabutti haa jiraadhu jireenya kiyya jee booye hin beeku. Ani ijjaalsa xammane an nama jaayida seenee fiigee utaalee seenee gubadhee duumane nama arrabaaf jecha harka kannatu miti an. በጣም እልህኛ ሴት ነኝ። ኦኬ ደርሳ ገንተ ኪየ ቤቱ ማልጎዱ ደምት ሜ አቲ ዲራ አባን ፌቲ ገንተ ኪየ ደቂ ሚኒሻኒ ሲያስጠፈጠፈ ቢከጅርቱ ሲዴብሳይቹ ኑማቱ መነኸኘ ደምቴቱ ዋጎታው ፋሚሊቲ ሜ ወላሂ ጀይ ጨምላቃ ጨምሉቁላጩ ማጣቃጮባት ሜዲም ወንድ ነህ የወንድ ቁና ደሚያት አነመበር ሰርጊ ኦፊቱ አከ ካሜራ ነሚ ወራምኔ በር ፖሊስ ሚኒሻን ኤሲሴ በር እንኳን ፋሚሊ የየተር ምጃ ጎዱ ዳፊምቲ ሰርጊ ኦፊ አከ ካሜራን ሄወራበምኒ አከ ነሚ ተጎ ካሜራን ሄወራምኒ ነማ ሚኒሻፊ ፖሊስ ይዳን ሰርጊ ኦፊ አጥሪና ካጥሪ ነመ ኤሲሴ በር እንኳን አቲ ዲኤምቲ ኦበለይሳፊ ኦበለይቲ የዘበጡ ሚቲ አዘብጥክ ችግር ጉዲ ወሪ ነገር ሰርጊ የነሚ ቪዲዮ ወራበ እንጅሩ በር አሲብ አቺን አብሲሴ ወራና ሃይ nuti bar abbootii biyyaati bar ho nuti ijoollee teenya jennee mee waa wallaaltan jennee isin dhiisne mana maakii dhaqeetiin tumsiisa mee rabbii sodaadhuti ganda keenya sanii miti hay maal taate abbo ho ችግር ወላሂ ላዚም حمزة عجي مالكو فالدربيس ده نمتانو يعتني بر لا الحبيبي غير دقي فردو ندقي فردا يجي دياديس يون في مالي في ماكي فارس مالي في ماكي فيديو دلك مال خطاتي أما أسونا غرتو لا أما أسونا غرتو نردفين يو فولونا راقباتي فولو تين راقا فردو تلما فا يو فولونا راقباني أكا فيديو نكوستين دمني بلوغ نغودي وري جيبن سنماتي مبيوتمتان warri naafaan guutamtan warri butuan haasini adawiin hiduu jiru nama adeerofi ilmi namaa takka jireenya mataa isaa irraa jiraachuu hin danda'u waay maal rakkoon hinaarina namatti namni kun jireenya mataa isaa jiraata ati rabbiitu hiraarii fi hinaafaa fi haasdummaa si katabe gubbaarraa xurii tan rabbi irraa haadhiqu xurii haasdummaa fi hinaafaa tan adeerofi illa aleeti maakii maakween jee maakii maakween warra jeetan maakii maakween Hey.
mee ati dhiira maakii oroo gadi bahiitii walloo dhiifama gaafadhu mee ati dhiira keeroo keessa taa'u miti walloo keessa taa'e gadi bahii walloo dhiifama gaafadhu harkuma ibsishaatiin si ganafsiisuuf ta'a jechuudha na argita ana abbaan kiyya nan dhalchine si galee wanni ati walloo gadi baatee dhiifama gaafattuuf tokko hin jiru waan balleessite hin qabdu siifuu kana taatee kana maaliif jetta jettee siifuu gaafatte malee waakiin oroo wallootti waan balleessite tokko hin qabdu dhiifamni walloof hin malu walumaa galatti jechaadha ati niitii nama guddaati niitii mucaasi komandoo ilma baaliyyooti si galee wanti siifi walloo walitti dhuftan tokko hin jiru dhiifamni hin barbaachisu eegsi bakka wasinyaallow ijoollee Harargee tan gandummaa hin qabne ta'a akka tiyyaa tasammuun isii kutaa 11 ijaaramteen baanaa beekadhaan jazbawwan maqaa Harargee balleessaa jiru kanan baanuwaan dhaggeeffadhaa uummata kiyya hawaasa kiyya ani kabaja guddaa isiniif qaba garuu wanni hubachuu qabdan tokko namni tokko Harargee jaalachuun dirqama Harargee jaalachuun kiyya goosummaa faarsuudha gandummaa faarsuudha Harargee king jechuudha Harargeen kutaa hunda caalti kutaan biraa akkasii kutaan sun akkasii kutaan kun akkasii jaani kutaa biraa arrabsuudha Harargee jaalachuu jechuun dhaggeeffadhaa miis Harargee ta'uu qabdu ana isinii galee dhugaan isinitti kutaa Oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan okay kutaa Oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan akka jaarraa abbaa gadaa fatteechuu kutaa takka osoo hin ta'in kutaa 11 jaalachuudhaan kabajuudhaan kanas jaalachuudhaan sanis jaalachuudhaan kanas jaalachuudhaan deemaa jirtu ana maakiidha yaa tanaman arrabsine jechuu tanamaa wajjoliin goosummaa takka goostii tiyya tana jetteen been isin bar diaspora rana dhaggeeffadhaa xiqqaadhaa guddaarraa jechuun Ameerikaa Kaanaadaa teessanii guruppii ijaarratanii goosummaadhaan ijoollee walitti ijaarratanii gizee ficii hiistan isin keessan seenuun isin hin jiran ani isin hin beekuun isin hin jiru sababa san ati Harargee jibbitaa naan jettan dhugaan isinitti hima jechuun jaalattanis jibba abbaan dhugaan jaalattan namni dhugaa jaalattan na jaalattan namni dhugaan jaalanne moo nan jaalatina wallahi wabilan arrabbii qabadhee isin hojii dhaabbadhee falma jechuun rabbii qabadhee namni tokko nan deeggarina namni tokko illee deeggarsa nama tokkoon barbaadu waggaa dila kanarra duulamu kanaa arrabsamu waan biraatiif miti goosummaa keessa seenuu bakka hin seenu war dirqamaa miti barkun Ameerikaa teessee gizee goosummaadhaan hawaasa walitti jaartu okay hawaasa walitti jaartanii miidiyaa kana gubbaratti goostiyyaa king bar gosaan bar geemii anqa gosaan taphatanii jechuudha goosummaa miidiyaa kana gubbaratti anqa geemii taphatanii leenci kan namu gosa gale duraan leenci gizee namaa kan nameeyu tokko hakkas gandummaa beekun jiru jechuudha gandummaan jaaraniiti Harargee tana qoshorombot godhan jechuudha isini galee dhugaa walii himna jechuudha yoo karaa Harargee gaddeebine Harargeen akka duutu ikoonomiidhaan akka bakka guddinaan waa hundaan akka duutu godhe hoolayyaa as gubbarra fiiduu kana jechuudha akka tokkoomtee uummataa wajjin dhaabban ikoonomiidhaan hayyummaa waa hundaan akka hin guddanne ka godhu jiru asirratti bahanii tokko bakka isin akkas isin kutaasan jala fiidi kutaa abbaa fedhe jala haa fiigu anqan ganda kiyyan arrabsiisnetti anqan gandi kiyya akkasii akkanaat jee hin xuunetti bikka fedhe deeme abbaan fedhen firoomu abbaan fedhe hojii deemu mirgan qaba jechuudha kuni Harargee keessa hin turre jechuudha okay Harargee keessa abbaan fedhe hojii nyaatee ka fedhe ka waliin nyaatee ciiseetu waliin jiraanna kan nuti beekna jechuudha goosummaa fi gantummaan namni akka adda hiramu ka godhe mee dhaggeeffadhaa waan biraa dhiisaati kutaa biraa miidiyaa kanarratti amma kutaa 11tu jira amma kara Salaalee yoo deemnu ta'e kara Wallaggaa yoo deemnu ta'e hin beenu gosa isaanii goostamii hin beenu ijoollee Salaalee beena ijoollee Arsiitti beena Baalee beena Wallaggatti beena jechuudha karaa Harargee kana deem Ituu Afranqalloo Humbannaa maali arkitee dila kana hunda Oromoo asirratti habee kutaan 11 amma ni beekan ati eessa naan jaan warra humbannaati ati eessa qaalluudha ati maarre naan jaan arkitee goosummaa isin gad dhaabdaniititi Oromoo Harargee bira kutee Oromoon kutaa 11 እንግዲህ በቅርብ ቀናት ሚዲያ ላይ የተስፋፋ የነበረው አዶናይ የኢሬቻ አምባሳደር ሆኗል የሚል ዜናዎች አሉ እና ስለዛ ክላሪፋይ ለማድረግ ነው ይህ ቪዲዮ እየቀረጽኩ ያለሁት
አዶናይ የኢሬቻ አምባሳደር ሆኗል የሚለው ወሬ ስህተት ነው እንድታውቁት ፈልጋለሁ። ግን ደግሞ ማወቅ ያለባችሁ ሁላችንም በየግላችን የኛ የባህላችን አምባሳደሮች መሆን ይኖርብናል ብዬ አስባለሁ። እና አምባሳደር ሆኜ መሾምም የለብኝም። Thank you so much. ከመጀመሪያው ጀምሮ ስንልም የነበረው እኮ ይሄንን ነው። አንተ እኮ ወጥተህ አምባሳደር ሆኛለሁ ተሾሜያለሁ ስትል እኮ አልሰማንም። በባዶ ሜዳ ሲያጨበጭቡ ሲያሽቃብጡ የነበሩ ሌሎቹ ናቸው እንጂ ኦፍ ኮርስ ለአንድ ባህል ያውም ኢሬቻን ለመሰለ ባህል አምባሳደር ለመሆን መጀመሪያ ስርዓቱና ወጉን ማወቅ ግዴታ ነው። ሲቀጥል ደግሞ ልክ የኦሮሞ ልጅ ተነስቶ ለአሸንዳ አምባሳደር እንደማይሆን ያል የአማራ ልጅም የትግሬም መጥቶ ለኢሬቻ አምባሳደር መሆን እንደማይችል አንተ ማረጋግጠሃል። እናመሰግናለን። ስንልም የነበረው ይሄንን ነው። እንደ ኢትዮጵያ የሚያገናኘን ልክ እንደ አድዋ የሚያገናኘን ነገር ስለሆነ ደግሞ አንድ ነን። ለየብሔር ደግሞ የራሳችን አለን። ሁላችንም በራሳችን ስርዓትና ወግ ላይ አምባሳደር መሆንም ያለብን እኛው ነን። በጣም እናመሰግናለን። ቪዲዮ ሼር፣ ኮፒ ሊንክ፣ ሪፖስት ይመቻችሁ። ኤጋ ቪዲዮን አራፍስኒ ቀበዴ ዱፌ ከነ ፈካታቲ ቦርታኒት በሸናንተኒ ጀኔን አብዲ ቀባ አማ ቪዲዮ ከብራቲን ኮሊቲ ዴቢኑቲ ላይክ ሰብስክራይብ ጎዳና ኤጋ ስኒ ጀዳ ገለቶማ